Dhaamsa sadii qaba. Dafee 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 dubbadha. Dhaamsi koo sadii fayyuu hin barbaadda. Yaa waan Waaqayyo siin jedhe qabadhu. Amma nan dheebodhe taanaan dheebuu bishaanii qaba taanaan qodaan kun natti mul'atu bishaan malee. Dheebuun qabu taanaan utuun bishaan hin dhugin qodaan hin miicamne hin jedha. Namooti baay'een dheebuun qaban dhaqee waan Waaqayyo jedhu dhagaa. Sagalee Waaqayyo irraa maal jedha? Sagalee isaa ergee isaan fayyise raajii ergeen jedhu amantoota raajota. Xiniqqaaqee godha amantoonni raajota. Raajonni silaa oofoo isumni amantoota raajotaa xiniqqaaqee godha. Sagalee ergeedha. Sagaleen eenyuun ture jedha? Waaqayyoon ture jedha. Inni immoo eessa ture jedha? Waaqayyoo bira ture jedha. Ofuma isaati immoo maaloo jedha? Waaqayyoodha jedha. Ni Waaqayyoon inni raajii duutu duukaa fiinna. Gaarii nama humna qabutu fe'ama cabnaan karaa irraa bataa beekaa. Gaarii raajiis akkasuma. Rakkini jiraannaan buna jabanaa jala taa'a. Kottu waan sitti hima. Fayyuu barbaadda. Inni Waaqayyo siin jedhe hin hafu. Amma tuu raajiin hafe inni Waaqayyo jedhe hin hafu. Sagalee Waaqayyoo darbuurra waan dhiif lafti darbuu wayyaadha. Hin darbu waa hin dabarreedha. Waa hin dabarreedha. Waa hin dabarre waa hin dabarre dhiifnee waan darbu qaban. Namicha warqee hojjetutu argitanii abidda keessa kaa'ee dhiisa utuu hin ta'in itti afarsa. Maaliif itti afarsa? Akka ishee warqee taatu. Rakkinni ishee akka dhumuuf. Itti afarsa. Amma immoo ammayyaa'eera namni dur itti afarsu. Amma bukkee taa'ee naanneessa. Maalitti maal naanneessa? Warqeetti abidda naanneessa. Maasookkaatii laajiyaas. Maalitti maal naanneessa? Warqeetti abidda naanneessa. Ergaan si qaba. Ayizoo si gubatuu hin ta'in si qulleessa. Gaafa rakkinni sitti naanna'u si qulleessuufi. Gaafa jechi namaa masaanuun harrabi masaanuu rakkinni sitti naanna'u ayizoo si ajjeesuu miti qulqulleessee si jiraachisuudhaaf. Namittiin keessaa fuutee qabduudhaan fuutee ammas ilaalti. Maaloo warqee inni ilaalti. Jedhame lakki. Kanaan deemnaan gatii isaa tura kasatti deebiftamas. Amni silaa inni silaa irraa baasuudha amma immoo gatiidhaaf. Awadda duudhe. Waggaa dheeraa rakkatte guyyaa borii fudhattee galta. Nama dhiba isa silaa biyyoo keessaa baase. Isa lammatatti deebise gatii ishee mi'eessuuf. Gatii kee mi'eessuudhaaf si rakkisaa jira. Nama cina kee jiru gatiidhaan mi'ooftee. Sin gatii dhiigaati jedha. Macaafa moototaa isa duraa 22 lakkoofsa 23. Milkiyaastuu raajii raaje. Raajii kanaa mucaan kun waan lama raaje. Raajota fakkaatee raaje isa jalqabaa. Raajota fakkaatee maal raaje? Haabiin akkas jedhe. Hin mootaa jedheen. Kennaan dubbii mucichaa beeka jaarsi. Amma dhuguma Waaqayyoonni kan keetii isa kaa dubbate naan laakkee. Waaqayyoonni kan kootii jedhe. Hin duuta jedhee. Akkas jedha. Kanaaf Waaqayyo wanta waa'ee keef wanta hamaa dubbate raajonni kee hundinuus hafuura sobaatiin akka siif dubbataniif isaan dhiise jedhe. Ishi. Yeroo sanatti Zedaaqiyaa ilmi Kenaan gara Mikkiyaas dhaqee maddii isaa kabalee hafuurri Waaqayyo kun anarraa darbee eessatti sitti dubbate jedhee isa hin gaafate. Ishiyaa. Mikkiyaas immoo deebisee gaafa gola kutaa mana isaa gara keessa lixxee of dhoksitu arguuf jirta jedheen. Gaafa dhattee of dhoksitu itti naa himina suukeetti gaafa dhattee of dhoksitu arguuf jirta jedheen. Akka jedhee Waaqayyo waan an dubbadhe gabareedhaafis mangistiidhaafis raajiidhaafis nan raawwadha. Walqixa raawwata Waaqayyo jedhaa iyyaati. Irra deebi'aa jedhaa iyyaa kaati. Mucaan kun eessaan darbee sitti dubbatameen dubbiin ka'ee dubbii dhugaatu isa keessa jira. Karaa isaa kan dubbatamu soban ta'u. Amma Waaqayyoon sobu. Takkaa Waaqayyo sobee hin beeku. Fayyinni wayyaadhaan hin jiru. Fayyinni zariidhaan hin jiru. Fayyinni lallabaan hin jiru. Fayyinni amantiidhaan jira. Na gargaara ameen jedha ameen. Fayyinni maaliin jira? Amantiidhaan jira. Eessarra darbee sitti dubbatee jennaan mistira isaan sitti himaa gaadaa mana keetti cufadhu. Ameen jedha ayyaa kaati. Hin argitaa jedhe. Attamitti Waaqayyo waan dubbate hin raawwatu. Biyya kee keessaa bahi maatii abbaa keetii gadhiisin eebbisa. Eewun Abrahaamin. Biyya kee keessaa bahi dubbii Waaqayyooti. Maatii gadhiisii wanjalan fakkaatu. Yoo maatii kee dhiifteen si eebbisaa. Ani amma Adaamaa gadhiisaa ba'an jiru gaariidha nu lafa naquun qabu. Garuu amala Adaamaa kee ba'uudha waan guddaa. Eebba barbaannaan tsabaa isaa dhiisuudha. Bahi biyya kee keessa kana duwwaa miti. Kanaan dubbadha. Yoseef Hiriidiyoos Yesuusin ajjeesuuf jedha fuudhii Gibxiitti gadi bu'e. Eenyuun? Yesuus. Yesuustu Gibxiitti gadi bu'a. Ilma Waaqayyootu du'a sodaatee Gibxiitti gadi bu'a. Yeroon du'a isaatiin geenye milissi. Ameen jedhaa yaa kaate. Yeroo qalamuu isaati mini yeroon kun yeroo eegamuu isaati. Yeroo kunuunsifatuu isaati. Yeroo baachuu isaatiiti. Nuyi kaleeko haleeko dhaqeen kadhachiisa yoo isheen didde immoo nan baqassa. Isa dhumaa. Waaqni koo waaqa keeti. Biyyi koo biyya keeti. Si biraan hafu. Ameen jedhaa yaa. Gaafa Ruutiin akkas jedhu Waaqayyo Ruutii dhiisee biyya ishee dhiisee dhaqee mootii qabateera. Waan nuti dubbanne nurratti raawwatama. Du'aaf jireenya isaa baateedha. Arraba jala. Waaqayyo waan dubbate attamitti raawwatannaa jettan gaafa dhageessu amani. Nama cina kee jiruun itti naa himi gaafa dhageessu amanii jedhi. Hin dhaga'amu. Hin amantaa. Bor keessuma koo dhufu bor taranyaa miti atu. Nama mucaa garaatti baatu jedha. Nama kakuu baatu jedha wal qixa. Namni kakuu mucaa garaatti baatu lubbuutu keessa jira waan ta'eef akka barbaade hin dubbatu. Waan ta'u hin beeku. Namni kakuu baatu amma hiyyeessa malee bossooressa. Kanaaf waan hundumaa ciniinnatee dabarsa. Ameen jedhaa yaa kaate. Yoo baate garuu Waaqayyo mee jiran Abrahaam mucaa dhashi ta'e jedheen. Utuu Saaraa irraa dhashin Aggaar irraa dhashe. Dogoggora Aggaar irraa dhashite jedhee Yisihaaq hin dhowwine. Maaliif? Jilba kee keessaa ba'a jedheen dubbadhee. Isan dubbadhe musinnaadhaan hin galagalchuu dhimma kee Aggaar irraa dhashite yaarsuma hin dubbadhe raawwadhaa. Akka jedhee Waaqayyo. Sooressaan si godha jedhee hiyyummaa sin ajjeesu. Sin fayyisa jedhee dhukkubaa sin ajjeesu. Rakkinni isaa amma inni sun raawwatutti rakkatta garuu ergaadha kun. Bor dubbiin kee dhumeera. Akka gootu yoo gabaa dhaqxan machee moofaan bittan haaraa bittu mitiire waanuma gaarii fudhadhu isa kaan dhiisi macaafa jedha. Ameen jedhaa yaa kaate. Waanuma gaarii fudhadhuuti isa kaan dhiisi hin qoxxoru. Adaban qabu gibiras hin baasisu. Biyya kee keessaa ba'i hin ba'i. Sababa keeti qomoo hin lafaa hundumtuu ni eebbifamu. Yesuus Kiristoos sanyii Abrahaam hidda Isewuti. Iyyoob sin qora ishii. Sagalee dhufe ishii. Ijoollee kee ajjeesa ishii. Dhanna kee madeessa ishii. Gara dhumaatti waggaa 140 jiraatta. Ameen jedhaa yaa kaate. Qormaata keessa jireenyi jira sila dubbadheera. Namichi warqee hojjetu abidda keessa kaa'ee jalqaba maaliif itti naanneessa biyyoo ishee keessaa baasuudhaaf. Isa lammataa gatii akka dabaluuf. Ni tamma rakkattu kun sabarreen gaddaa miti gatiidhaaf. Ishee dhumaa kun anaaf isin barbaaddi. Akka jedhe ani bowwaa dukkanaa sodaachisaa keessa na deeme iyyuu hamaan natti dhufa jedhee maaliif beektu na wajjin jira. Mee namni tokkittiin harka keetti ol qabi waan Waaqayyo naan jedhe baay'eetu jira. Kun immoo jedhe guyyaa boriitii kaasee lakkanumatti ergaa hin raawwataa dhufeen dhugaa ba'a. Iddoo filattanii Waaqayyoon hin kadhatinaa. Waan barbaadde naa godheedha. Lafoonni si kaa'eetu lafati yaaddeedha. Isheen marra deebi'u. Lafumanni si kaa'eetu lafati yaaddeedha. Musee caammaa kee miilla keetti baasi. Maaliif hin jenne? Iddoon itti dhaabattu kun iddoo qulqulluu. Macaafni caakkaadhaadha Waaqayyo qulqulluudha. Ilaala. Caammaa kee miilla keetti baafnaan sitti naasaa. Caammaa miillatti baafnaan. Ilaamee sila caammaa Fariyoonii wajjinan sitti haasa'u jibbe. Amma garuu erga caammaa kee baafatte na dhaga'i. Dhaqi Israa'eliin Fariyoon harkaan haa baasi. Utuu caammaan itti hin baane ta'e Israa'el Fariyoon harkaan ba'u. Nama cina kee jiruun shaakala Waaqayyo wajjin qabdu gadi hin dhiisin jedhi. Akka gootu isa mana keetti dubbisi jilbeenfadhu. Ba'aan sirraa ka'a. Macaafa moototaa isaa duraa 22 lakkoofsa 53. Inni akkuma abbaa isaa hojjetee Baaliif hojjechuu isaatiif sagaduu isaatiin tuttuqee Waaqayyo gooftaa Israa'el in aarse. Ishi maal godhe aarse? Maal godhe aarse? Baaliif sagade. Maaliif Waaqayyo tuttuqee? Maaliif aarsin? Waan abbaan kee dabarse hin hojjetin. Waan amma Waaqayyo sitti dubbatu hojjedhu. Guyyaa har'aa kaasee waan itti harka keetiin qabdu sirraa fi nama biraa ga'a. Yesuus abaarsa harka keerra cabseera. Hamma lafaa deemtee harka duwwaa kan galte, hamma hojii hojjettee humni kee dhumee garaan kee duwwaa kan ta'e, guyyaa har'aa kaasee harka keetti qalabatii eebbaa kaa'eera. Harka kee adda keerra kaadhu boru waan haaraan argaa.